Hai hordoftoota keenya jirra jirtu nagaa keessan nageenyi waaqayyoo isiniif haa baay'atu akkam jirtu nagaadha. Nuti jirra hordoftoota koo biyya keessaa biyya alaartan nagaa keessan jirtu nuti jirra jiruuf jireenyi hundu bareeda nagaa keenyadha. Ara maalan hojjedhee seetanii dinnichaan hojjedhee jiba chiipsii jechuudha. Dhugaa dubbachuu biddeen jibbisiisee jira. Chiipsii qoysa chiipsiin hojjetadha. Naa nyaatama waan nyaadhee hin beekne waan ta'eef jedhee chiipsii hojjedhee jechuudha. Kun akkuma argitanii innaa waan tokko akkanatti waan nyaannee hin beekne tokko yoo irra nyaanne malee chiipsii numa nyaadha. Garuu yeroo hoteela deeme baay'inaan nyaadhu akka biddeenaatti. Kanaaf jedhee chiipsii hojjedhee jechuudha. Kottaa nyaadhaan isiniin jedha. Hojjetaan jira, xabbasaan jira, isinittan agarsiisa, ilaalaan isiniin jedha. Akkasii kottaa nyaadhaa chiipsii isiniin jedha warra akka koo. Biddeen sin jibbisiise kottaa nyaadhaa. Waan daraqii yoo nyaatan malee wanti waxii namaan liqimsamu. Isiniin jedha hordoftoota kiyyaa. Kanaafan chiipsii hojjetaa jira. Kottaa nyaadhaan isiniin jedhaan ishee. Hordoftoota koo akkuma argitanii xabbasaan jira jechuudha. Kunoo arga. Innaa ariifiin ta'ee jira miti. Kunoo arga. Istoofii irratti xabbasaa jira. Beekaan xixiqqoo godhe jechuudha. Akkana wanni ta'utti. Kunoo ilaala. Akkanatti amma kana nan nyaadhaa jechuudhaani. Chiipsii maayinii wanni illee hin qabu garuu kaachappii hin qabu. Kanumatti nyaachuufanidha jechuudha. Suuqii immoo deemuuf suuqiin fagoodha nurraa. Kun haala kanaan chiipsii akkanatti hojjetaa jira. Isinis hojjedhaa nyaadhaa. Tiriisa kana immoo irrattan dinnicha wannoo ta'e amma. Hordoftoota koo akkanatti naala kanaan naala argitan kun bilchaatee jira. Kan immoo irraa baasee jira. Argaa kunu kana kun xiqqoo naalaaf furdate. Kun xiqqoo naalaaf furdate. Kan immoo akkanatti nan xabbasaa jira jechuudhaani. Naala kanaan argitanii miti diimatee jira jechuudha. Haala kanaan chiipsii hojjetachaa jira. Nyaachuufanidha. Kottaa nyaannaa isiniin jedha. Kun xiqqoo naalaaf furdate. Kun garuu ariitiidha nan qaqal'ise. Xixiqqoon godhe beekaa jechuudha. Walitti naala dhuubama inni. Kunoo haala kanaani chiipsii hojjedhe jechuudhaani. Diimatee jira jechuudha. Innaa kanatti isinis mana keessanitti hojjedhaati nyaadhaa. Waaqa maalan yaada seetanii ka'ee kaafteeriyaa wayii deemee bitadhee nyaadha jedhee yaade cuma maafan manatti hin hojjenne. Dinnicha kun firee sadiidha jechuudha. Kun garuu hoteela yoo deemtan birrii meeqa jechuudha. Birrii baay'eedha waaqa. Yeroo tokko hoteela deemne ayyaana waan ta'e irratti birrii baay'een chiipsii nyaanne jechuudha. Ishiinuu baay'ee qaqalloodha. Manatti hojjetattan garuu kanatti haala kanaan nyaattu jechuudha. Fataa jettanii baay'ee isaa akka quuftanitti nyaattu. Isiniin jedha. Akkanatti isinis xabbasaatii nyaadhaa mana keessanitti dinnichaan isiniin jedha. Amma maalan godha seetanii asumaan. Amma reefuu uffata miicceen ka'ee qursii nyaanneen ture kana nyaachuufanidha jechuudha. Qursii shaayii sin dhugne amma sa'aatii 8 ta'eera waaqa. Namni sa'aatii 8 qursii nyaata. Garuu sa'aatii 8 qursii nyaataa jira. Ilaalaan isiniin jedha.
waaqa na cufa jechuudha ganama yeroon ka'ummoo nyaadhu nan godhu kanaaf jedhee dafee nyaadhu sa'aatii 8 amma gana nyaachuufani kana maal jettu mee isin misti maal jettu maal jettu kun akkanatti amma shaayii irraa distii kanarraa kaaseen istoofii irra godha jechuudha shaayiin irra godha jechuudha shaayiin daffisaa Siyyoon ammisaayyuu nyaatanii jechuudhaan nuti garuu kunoo gana ammisaa nyaanna gana qursii nyaanna jechuudhaan keessatti hafeeshii kunoo bakka kottaa nyaadhaa burcuqqoo shaayii kootiis as jira shaayiin buufadheen shaayii buuseen jechuudha qursii nyaachuufanii nyaachaa moo akkasinitti mul'ifne immoo xiqqoo manni koo guyyaa waan ta'eef namatti hin tolu kanaafanii isiniin jedhan hordoftoota koo